maluma tamata dinako manif sidibi sawaiko gota goti kana jallate ofitta sinna mararfate anin bulu sifana nande in bulu in bulu godewe sabageret in bulu sifana bakka ele ul fude mal gogon ratin kits goda sabageti saha keti odo ele Najesta! Najesta! Modo! Ay! Najesta, moyu! Ah, okay, di odo, du, di lo, okay, di, di! Ah! Odo, bageti! Ah! Narra kama, Najesta, Najesta, defana kama! Uy, uy! Hashamar kafune kabajam tota fida wato talen samuluna family jirtu naga kesani anis naga koti gala tawak ayyo inni naga kenya tae maka saka nebifame kanja jamiya ta'u da wato ta kenya chana lakana fara urtata subscribe gochun garamati kenya tae maka masin injenna guyara wan baye ta kuna magarramu wayo kinimo girim min ejed ednik najed e isnis argitani baye to kokani singar mochuda video ay qabadde elfechuda video suni mal setani video namich barana dadanyatu gazi dugu simento burbulenyatu arammo goftatu getatu yero kranaf kedne getatu marganya dunan jede jede yechuda marganya chajra jechuda namich singale arammo marganya chajra jechuda duga baye to kunagarra bechuda waqayyo maqama da tan jeden kan nagarramu yero undumayo waqayyo maqada waqayyo nya dunan jede waqayyo kanana fide waqayyo kanan nagaye marganya dunan jede hamma jede to jechuda marganya tajra jechuda inna maqawa qawa mun qabu kana ke satti malif jaja tami jate tfayada majra wante jechuda waqayyo firafree nyaadha jedhe garuu waan nyaannu sana keessatti immoo waan beekamaa namni kamiyyuu nyaatu tokko jira malee margaa fi simmintoo wanti kun akka nyaannu nuuf hin eeyyamamnes hin beeknus jechuudha biyya keenya keessatti. Namichi inni kun garuu amma immoo waan haaraa qabatee dhufe jechuudha. Wanta haaraan kun maa inni waaqayyo marga nyaadhu nyaan jedheetu marga nyaachaa jira jechuudha. Ammee viidiyoo sana walumaan haa daawwannu. Namicha kana kan itti fayyadamaa jiru dhugaa dubbachuudhaaf jaajatami jaatu itti fayyadamaa jira jechuudha. Maaliifi otoo jaajatami jaatti fayyadamuu baatee namichi kun marga nyaatu simmintoo nyaatu dhadhaa dheedhii akka aannan keessaa bahetti hin nyaatu jechuudha. Dhiirri hunduma addaanuu argee hish jedhetu gaafa dubartiin dibatte hin baqata jechuudha. Inni kun addaanuu dheedhii ciree isaan nyaata waan ta'eef jechuudha. Ammammoo marga nyaachaa jira irbaata kooti jedhetu. Marga nyaataa jechuudha. Safuu yaa waaqayyo gooftaa. Otoo maqaa waaqayyo dhawu baatee nan gubu jechuudha. Ani kan na gubu kan na aarsu waan hunda keessaa waaqayyo isa hunda danda'u waaqayyo isa du'uus ajjeesuus jiraachisuus danda'u maqaa dhaateetu marga nyaataa jechuudha. Caakkaayyuu na geesse waaqayyo jedha na dubbatu. Caakkaa sin geessu waaqayyo caakkaati sin uumne waaqayyo. Bakkee namni jirutti si uume malee jechuudha. Caakkaa qobaa uume siin qobaa uume jechuudha. Namicha nana gadi taa'e maqaa waaqayyo naatiini. Amma gaafa fayyitutti siif kadhannachuudha. Kadhannaa si barbaachisaa namaaf kadhachuu dhiisiiti. Ergaa dabarsuu dhiisiiti. Waaqayyo akka si fayyisuuf si kadhachuu qabna kadhannaa si barbaachisa. Maanni maqaansaa paaster Mallasee moo maal jedha maqaansaa? Maqaa Yesuusiin. Sirraa cabubbo jaajatami jaasitti fayyadamaa jiraa siin sirraa buqqa'u. Sirraa buqqisu waaqayyo. Kanaaf mee viidiyoo kana walumaan haa daawwannu daawwattoota kiyya. Viidiyoon kun walumaan haa daawwannu waliin daawwanname na duukaa bu'aati. Viidiyoo marga nyaatu sana warra dubbisa warra hin argine garuu mee maal jechuusin kanarratti namichi kun jaajatti fayyadamaa jira moo maal jechuu fayyadamaa jira jechuudha. Mee walumaan haa laalu viidiyoo. እንግዲህ ይህንን ነው ዛሬ የምበላው። ጌታ የተባረከ ይሁን። የራሴ ደግሞ ይሄ ነው ዛሬ
እግዚአብሔር ይመስገን። እግዚአብሔር ሳሪ ያበላኝ ነው። ዘመን መጥቷል እንግዲህ ቤታ ይባርክ ሳር የምንበላበት ዘመን መጥቷል ኢትዮጵያውያን ይመስገን እኔ እንደና ቡከደነ ፎር ሳር ያበላኝ ነው እራስ እራስ ደራ ሳር ነው ያው ባዝሊኗ መለችም ሰርቶ ማለች ጋዟ መለችም እንግዲህ እነሱ ስጠፋ ወደ ጋዝ ወደ ሳር ገባ ይመስገን እዚች ጋ ትንሽ ክኔቱ ነበረች የሆነ የሰው ሰጠ እሷን ቆጠበን እንግዲህ ከእሷ ጋር ነው ሳር የሚበላው Gada agudate ma fintesu, isar kana basu